Gaazexeessaa Geetaahuun Badhaanee addunyaa kanarraa du'aan boqotee jira. Gaazexeessaa Geetaahuun Badhaanee harmeessaa aaddee Baanchee Wadaajoo fi abbaasaa obbo Badhaanee Odaarra godina Arsii aanaa Muuneessaatti bara 1962 dhalatanii. Barumsaan digirii jalqabaa afaan Ingiliziitiin, digirii lammaffaa immoo hoogganaa barnootaatiin Yuunivarsiitii Finfinneerraa eebbifamanii turanii. Gaazexeessaa Geetaahuun Badhaanee bara 1985 irraa eegalee biiroo dhimmoota koominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaatti, ministeera qonnaattii fi godina Shawaa Kaabaatti itti gaafatamummaa garaagaraatiin tajaajilaniiru. Gaazexeessaa Geetaahuun Badhaanee dhukkubsatanii fulbaana 10 bara 2011 dhalatee waggaa 49ffaa isaaniitti addunyaa kanarraa du'an boqotaniiru. Sirni awwaalcha isaaniis guyyaa har'aa magaalaa Finfinnee mana amantaa Ortodoksii Tawaayidoo Aboo Saarisitti raawwatameera. Gaazexeessaa Geetaahuun Badhaanee abbaa ijoollee dhiiraa 3 OBN maatii fi firoottan isaaniitii fi jajjabina cimaa waamu.